بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، daawwattoota keenya kabajamoo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa'ee barnoota keenyaa ka waliin dhaabbataa ta'e، waa'ee barnoota iimaanarraa ka isinii dabarsaa turre، ammas qooda itti aanu qabannee dhihaannee jirraa, itti dhihaadha. Wanni amma irraa dubbachuu deemnu waa'ee الإيمان باليوم الآخر، guyyaa qiyaamaa، guyyaa boodaa، guyyaa kaafamaatti amanuu waan jiru kana laalla. Jiruun tun dhuma qabdii, ni dhumti. Guyyaan tokko ka guyyaa qiyaamaadhaa jira, guyyaa dhaabbataa jechuudha. يوم يقوم الناس لرب العالمين، guyyaa ilmi namaa gooftaa rabbii caalamaatiif dhaabbatu. Guyyaan sun dhufuudhaaf jiraata. Guyyaan sun guyyaa akhiraa jedhama. Isa booda guyyaan biroo hin jiru. Guyyaa sanitti amanuu barbaachisa. Arkaana iimaanaa keessaa kun ka shanee isaadhaati. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر، ka shanee isaadhaati. San booda jahee isaan qadara murtii rabbiitti amanuudha. Sanis itti deema. Guyyaa akhiraatti amanuu hogguu jennuu qooda qabaa. Isa keessatti qooda adda addaatu jira. Adda adda babaasnee qoonnee ilaalla. San keessaa tokko waa'ee qabriidhaati. سؤال القبر وعذابه ونعيمه. Gaafii qabrii keeysaa amma haasawama irra jirutti gaafii qabrii keeysaatii fi qixaaxa isii keeysan laalla. Tokko kun سؤال القبر، gaafii qabrii keeysaa، azaaba isii keeysa jiru laalla. Ilmi namaa ni du'a. Hogguu du'e malaayikaan ruuhii isa fuuti. San booda ni awwaalama irra hedduun jechuudha. Kan awwaalamne ka gubamuu fi ka darbamuu fi ka bineensi nyaatuu fi sunis rabbiin akkuma dandeettii isaatti, rabbiin dandayaadha, akkuma isaa maletti isa gaafata jechuudha. Qorannoo jala numa oola. Sunis awwaalamuu dhabuun azaaba jala, gaafii jala isan baasu. طيب، kara haasawaa keenya as deebina. Namni ni du'a. Hogguu du'e ni awwaalama. Hogguu awwaalame qabrii keessatti ni kaafama. Itti amanaadha, sirritti qabadha. Qabrii keessatti namni ni kaafama, ruuhiin itti deeffamti, ni gaafatama. Gaafii jira. Malaayikaa lamaatu itti bu'a. Malaayikaa lamaatu itti bu'a, Nakiirii fi Munkar ka jedhanii teessisaniit ilma namaa gaafatan. Rabbiin kee eenyu? Nabiyyiin kee eenyu? Amantiin tee maali jedhanii. من ربك وما دينك وما نبيك، كما جاء في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. Akkuma nabii keenya irraa hadiisa sahihaan dhufetti qabrii keessa gaafi jira. Amantiirraa gaafatama namni, nabiyyi isaarraa gaafatama, ergamaa isaarraa gaafatama, rabbii isaarraa gaafatama jechuudha. Kanarraa oguu dubbatu rabbiin سبحانه وتعالى: ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت، osoonii fi gartee yeroo zaalimtoonni hagoggii du'aa keessa jiran، والملائكة باسطو أيديهم، haala malaayikaan harka isaanii isaanitti achi diriirsanii jiranii، أخرجوا أنفسكم، baasaa lubbuu teessan، اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق، ar'aan tana azaaba xiqqeessaa tahe galata galfamtan, waan rabbi irratti haqa malee cubbuu dhara haasawaa turtaniif، وكنتم بآياته تستكبرون، وكنتم عن آياته تستكبرون، آية إسارة بونو ترتني، آية إسارة أفتولو ترتني، ar'aan tana azaaba galata galfamtanii isaanin jetti. Akkuma himnee dabarsinitti qabrii keessa azaaba jira. Qabrii keessatti namni deebisaa san dadhabe, namni jallan, namni munaafiqaa, namni iimaan hin qabne ni azabama. Kanarraa isa rabbiin سبحانه وتعالى akka jee ibsu: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Ganamaa fi galgala sa'a duraaf sa'a booda ibiddarra fidamanii. ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Guyyaa qiyaamaan dhaabbattu aalii fir'auna garee fir'auna irra jabaa azaaba naqaa jedhamaa jechuudha. عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. زيد بن ثابت رضي من نبي ربي عليه الصلاة والسلام كيا فلولا ألا تدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع منه. وصو إس ولن أول تني نمنكم صدر والأول قبري والقبر ديسا والقبر ديسا وصو صداتشو بعد سلا ربي نكرتا أكا إسن دقيسسو عذاب قبري دارا وان أني دقو أكا إسن دقيسسو. ثم أقبل بوجهه فقال تعوذوا بالله من عذاب النار. إيغسي فول إسات أمة التسديبئة ربي تمغن فدا عذاب إبدار رأي أمني سنجي أني قالوا نعوذ بالله من عذاب النار عذاب غرتي بالدار ربي تمغن فني يعني أمني صحاباتس. فقال تعوذوا من عذاب القبر عذاب قبر الرئيس عذاب قبر الرئيس ربي تمغن فدا جي النبي صلى الله عليه وسلم. فقالوا نجي نعوذ بالله من عذاب القبر عذاب قبر الرئيس ربي تمغن فني. قال تعوذوا بالله من الفتنة ما ظهر منها وما بطن. مكرا بلا بوت تملأت في تمل أن الرئيس ربي تمغن فدا جين. قالوا نعوذ بالله من الفتنة ما ظهر منها وما بطن. مكرا بلا فتنة بوت تملأت في تمل أن الرئيس ربي تمغن فني. قال تعوذوا بالله من فتنة الدجال. قالوا نعوذ بالله من فتنة الدجال. فتنة دجال ربي تمغن فدا جين فتنة دجال ربي تمغن فني جين. أسر وني نوغلو دعبو د قبري كيستي كافما جرا gaafii jira namni gaafii san dogoggorsiise namni gaafii san wallaale namni addunyaatti yeroo jiruu isaa ibaadaa rabbii quba hin qabne karaa rabbii irra hin jirre ni cazabamaa jechuudha. عذاب قبر جل ربنا هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.